Bakka hajaa kiyya geeffadhe sa'a takka booda asirra isii deebi'a. Zifxii tanan argitanii egaa nagara turaa. Eegee jira obsee. Wanni hundi hanga obsan utubaan haga dhiibaniif haga dhiisan qaba. Arsoomaa fi Oromummaa fi wanni heddu ganna qabaa jirti. Beekaa hedduu, hayyuu hedduu kan isii dhaloota isii beeku, kan isii jireenya isii beeku hedduutu iyyuu kana jala jiru jira waan ta'eef, isaaniif jecha hadhaa tana gad liqimsaara. Osoo na keessaa boba'u jedhi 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 osoo naan jedhu gad liqimsaa jira, ila itti bishaan itti gad dhugee. An jedhee bar, abbaan kiyya isiidhaaf jecha kana dhalche ni jibba, na kakata taanaan abbaan kiyya isiidhaaf jecha na haa jibbu. Wallaahi nama foon harmee tiyyaa nyaadhe haa ta'an. Mee ashitti live jirti. Baay'ee fida, kotta. Ashitti yoo live jiraatte. Gaafadhaa hawaasa. Kotta, live seeni. Qaltiin hin jiru wallaahi. Ashittiin kun akka jettu mee itti jiran yaa Oromoota nama dhaabaa. Ashitti kottu, seeni. Ashitti live seen, dhaqii bakka jirtu yoo jiraatte. Live seeni, kottu mee ashitti. Dadhabnee. No, bara dhaggeeffadhu jeneraal, qoosaa dhiisi, bakka jirtu kottu ashitti live seen, qoosaa dhiisi. Osoo hadha gabbahee anadha asirra hin jedheeti kottu bakka jirtu akkas nuu ta'i hin jettan ishi. Bakka qoosaa dhiisa, wallaahi qoosaa dhiisa. Qoosaa miti, wallaahi qoosaa miti. Qoosaa dhiisa, ila qoosaa dhiisa. Qoosaa dhiisa, qoosaa dhiisa ani. Namni na beeku dhabu een rabbi na beekaana. Ila har'as taanaan, borus taanaan, iftaanis taanaan, gara fuulduraatis an qulqulluudha. Namni na beekuu dhabe taanaan rabbi na beekaan. Eenyu takka ajandaa godheen. Live seentu, live seente. Eenyu haadha faate guyyaa takka suura namaa ol baaftee irraa viidiyoo hojjettu argitanii, haadha faate guyyaa tokko naan jedhan jettee haasoftu argitanii? Bar waa hedduutu naan jedhamaa ture, waa hedduutu naa haasamaa ture, bar maqaa hedduu narra kaayaa turanii. Bar gaqqabadhee yoo viidiyoo kiyya takka hojjedheef, yoo live kiyya seene, nama ajandaa eenyu nu godhadhu. Eenyuun ajandaa godhee hin beeku. Eenyuun irraayyuu haasa'ee hin beeku. Eenyuun irraayyuu dubbadhee hin beeku. Gin dubbii tana ammoo ajandaa godhadhee irraa haasa. Ajandaa godhadhee irraa haasa. Hin jiru qoosaan na bira. Yaa ilaahi. Ati moo? Eenyure? Subhaanallah. Atillee moo tokko? Inde. Maali? Amma. Kana ol maal? Amma. Kana ol maal goota? Si gaya, bakka fuuteerta, argatteerta kana. Laa, laa, laa. Anuyyuu irrumaa dhabee kun sabrii godhee taa'e. Laa laa. Siin hin maltu anaan malee. Siin hin maltu. Qubatii si caalti, qubatii si caalti dhaqqabdu ati. No, qubatiin hin barbaachisu bakka sanatti. Akkamii, waan ofii maali maal maaltu si gane, si boottu argee bare. Si waraanni hin boochifne, hadha imimmaan ka boottu si arge. Maaltu maaltu? Jamaal, live seeni kottu, Jamaal biras live seeni. Nama wallaahi hin jiraa miti. Bar yeroo tokko tokko bar nama barre hin jiraami, ol ka'eetiin yaa rabbi eessa deemuu jedheera, rabbi si buusa. No, miira keessa. Wanni hunduu beeyta akkanuma taati. Taatii yeroo tokko tokko inuma Jala mudata, waan nama hin taane mudata. Comment hin taane barreessinaadha. Awara comment waan hin taane barreessu daaraa siin. Dabra waan ta'eef. Namni illee waan namatti fakkaate faa yeroo tokko tokko argiteerta, niyyaa malee osoo hin niyyatini waa namaan tuqaa, atini miira keessaa bahi, taasgabbaa'e atini. Maaliif jennaan akkuma namatti Argitee, kanaaf jecha amma jettee asii wixiratte kana, wallaahi wallaahi jecha amma jettee asii wixiratte kana yoo isin naaf hin baasin, anaaf isin Amaaraaf Oromoodha. Waaqaaf lafa jechuudha. Atamma waan gootu haadha faateeti, jedha waan gootu haadha faatee si jaalladha. Asirra wallaahi laggee abdii kiyya. Ani hedduu isin kabajja, hedduu isin bira dhaabadha. Isin malee hin tolu, isin na malee hin toltan jechuudha. Foon kiyya cinaa qaama kootiiti. Jecha amma jettee baate kana, wallaahi billaahi jettee baate, wallaahi billaahi jettee ebeluun natti himettee, quraana rabbii qabattee kakattee naa amanti. Maaliif? Wanni kun waan lubbuu namaati jechuudha. Waan qoosanii miti bar. Ani osoo haati faatee bunnaa beetii bultidhan shaarmuxinnaa daladdinaan jedhan jettee, okay jedheen jedhisa. Gin wanni kun waan hamtuudha ni beekta jechuudha. Waan biyya keenyatti lubbuu nama wal baasisuuti. Argitee, dila namni lubbuu wal baasuu kaga'ee kan lubbuu wal wanna jedhu waan kana irratti ni beekta jechuudha. Irra deebiin dubbadhu. Isin naan jette, ani deebi'ee ofiin hin jedhu. Gatii kana ta'eef waan kana naa baasuu qabdi, naa baasuu qabdi waan kana. Eenyu akka jedheen, eenyu akka dubbateen naa baasuu qabdi. Akkuma wallaahi billaahi ittisa, wallaahi billaahi itti naa baasuu qabdi. Namni waan kana narra kaa'e nama lubbuuti. Amma waan gootu ila faaxee tiyya waan gootu sagaleen isiin qaba. Jeneraal Dubee, Injinar Hussein kiyyan dhageessana fakkaata. Waan tokko, haadha faaxee tiyya, waan ati gootu akka nam tokkootitti sitti dhiyeennallee nama qabu, nama sirrittillee keessaanillee si beeku, online kana qofa gubbaanii miti, gama keessaatiin daran wal beeknallee, hatta hundee dhalootaa yookaan ammoo teessuma lafaa gosatti illee balbalatti illee wal barannee waan jiru hunda hanga waliin dubbannu takka ni yaadatta. As gubbatti waliin qoosuu fi keessatti wal beekuun garaagarummaa guddaa qaba. Amma maal gochuu si barbaachisa beekta? Dhugaa ani waan sana hin dhagahe malee, namarraa, wallaahi namarraa dhagahe malee, yeroo isin waan sana waliin jettan iyyuu an live jalan turre. Rabbillee narraa quba qaba. Live jalan turre, garuu akkas jedhame jechi jedhu wayii gurra na bu'ee jennaani mee gamanaan gama live kanaan dhufa jedha. Amma waan gootu dhagahe, waan gootu, namni waa namaan jedha, yoo fedhe namallee hin dhaa, yoo fedhe namallee nama jalatti illee ajjeesa, walillee ajjeechaallee hin jirtu, walillee harkaa walin deemanii wal dha'ullee hin jirtu. Ammoo sirni jirtu akkana naan jette jedhani, waan akkanaa goota jedhani, wanni sun waan tanteeti moo waan tenteetii miti jedhee namni tokko si gaafachuun dhagahee si gaafateera ta'a. Dhagahee si gaafachuu tana ragaa qaba, nama itti hime qaba moo qabatamaan ati waan kana gocha kana keessatti qooda fudhachuu sirraa beeku. Si haa galu, yoo dhuguma gochi amma jedhame sun kan kee ta'e, maal naan jedhe jecha ammoo akka amma sirna himatte kanaan himatta beeki bara. Namni aqlii qabu, namni sammuu qabu akkanumaan lafaa ol kaasee waallee namaan hin jedhu, nama himata. Himataan nama adaballe, himatee nama adaballe. Dhugaa keessattuu akka sirna ambaatitti, sirna arsiititti wal hin beektanii, isin martinuyyuu hin beektan, wama argan ol ba'anii illee nafatan gubbaa kanarratti illee. Yoo dhuga wanni sunuyyuu, hamti sunuyyuu jiraatte, hamiin sunuyyuu jiraatte, hamii irratti ol baasanii akkana naan jettee na hamattaa, akkana jette jedhanii, akkana goote jedhanii, gochi kun waan nama waraansisan beekta dhugaa. Social media kana gubbatti xiqqoo si kabajinnu keessaa fuudhame malee, gaafa biyya keessa jirru waan akkasiitiin wal himatanii, waan akkasii waliin jedhanii, kan itti dhaqan sun illee eeyyan dhugama, wanni ati shakkitu sun dhugama jedhee haga namaaf nama wal waraansisu takka. Wama namni keessaa hin qabne, wama abbaan waan kana keessa hin jirre. Kanaaf eessaa argattee, eessaa dhageette jechaa naa gaafadhaan sun sirna bareeda. Himadhu. Namni sii haa gaafatu. Sii gaafatanii kallattiidha, face to face qabatamaa waan kana gaafatteemi, waan kana siin jetteemi, dhoksaan qabduumi, waraabbamee dirree gubbaa jiraami. Wanti isin jette kun akkamitti waan tana natti argattee, hamatana eessaa dhagayattee, yoo tantee hin taane hin adabamtille, sirna ammaatittillee hin gaafatamtille. Nama adabsiisa wanni akkana, akkanuma lafaa ol kanii waa namaan hin jedhan. Sanuyyuu gocha akkanaa, jecha akkanaa kun garaa garaallee nama godhaa, afaan afaan illee nama godhaa. Atiin sirna deebisii himadhu, nama itti dhiyeenna qabutti himadhu. Kunoo waan tana naan jette, waan tana naan jechuu maal natti argattee tana naan jette jedhiiti gaafachiisa. Yaa, waan akkasitti wayya malee jecha kalimaa malee ammallee afaan keetiin baasinatin qabadhu. Durattuu mammaayitee miti isa shan taatee natti dhuftu, garaa kiyyatti haftu moo maal jetteetiin mammaayite. Ammallee waa garatti qabachuun kun baay'ee barbaachisa beeki bara. Aqlii dhabutu wama arge afaanii nama argufachiisee nama baasa beeki. Namni sammuu Yaa, kanaafuu sirriidha. Abdi, amma beekaa. Soorgottu yoo wal tuquullee barbaade sookoo sorgoo fayyadamee wal tuqa. Sookoo sorgoo waa waliin jedha malee akkanuma dirree baasee ati akkana, ati akkasii waliin jechuun kun aqlii dhabu, wallaahi billa beekumsa dhabu. Kanaaf akkasii yoo himatte bareeda jedhaani. Amma beektaa, asirratti abdii kiyya, asirratti amma namni jara lamaan gidduu waa hedduu eega. Waan akkuma beeynu kanaan dura waa'ee dabreen beektaa, lafaaxeellee maal akka jechaa ni tura yeroo isin Kaayiroo dhuftuun beektaa, amma immoo Waashittii fi akkasuma maaltu akka jiruun beektaa. Waan kanaaf namni ajandaa ajaa'ibaa isinirraa eega. Ajandaa jajjaba isinirraa eega. Wanni akkanaa isin jidduun akka baatu warri eegu herrega hin qabu. Warri kaameraa ofii bocatee tolfatee waama butuuf akka waraabessa farda bututti argitee isin butuuf namni qophaayaa jiru nama takkaa lamaa miti. Isin garuu waan kana waliinillee waa jechuu hin qabdan ture. Tokko, isin lamaan wanni isin beekuu qabdan. Ilmaan abbaa takkaati. Ilmaan abbaa takkaa oma fedhe yoo ta'e namni eenyuun hin caalu. Qal'attuullee furdattullee namni koomee tama ofirra taa'ee ol ka'a. Dabri ammoo ashittiinis yoo dhageette keessaan si gaafachuu qabdi ture. Waan akkanaan jedhama. Maybe dhageetteellee cal'isuun waan guddaadha beektaa. Fakkeenya namni immoo waa hedduu namatti himaa, waa hedduu ebalo akkas godhe, ebalo akkana jedhee jira. Namni hundi waan dhaga'u deebisee nama hin gaafatu. Maaliif yeroo ammaa kana keessatti namni fakkeenyaan Abdii Hukumee hattuudha yookaan Abdii Hukumee kutteedha, Abdii Hukumee waan akkasiiti yoo naan jedhan, waan kana hunda hin laala keessaa. Laalee Abdii wanni kun hin fakkaata hin fakkaatu anuu itti amanee waan isa hin fakkaanne hin fakkaatu jedhee asumatti hambisuu danda'a. Yoo waan isa maybe wanni kun Abdiin hin godhaaree hin godhu jedhee wanni kun yoo na ulfaatte, Abdii Hukumee keessaan bilbila isaa barbaadee yookaan ittiin haasa'ee, abbo waan akkanaati, wanni akkanaa akkamii jedhee waan wal amansiisuu dandeenyu wal amansiisuu dandeenya, waan dhugaa taate dhugaadha, waan dhara taate dhara. Haa ta'u ammoo yeroo ammaa kana keessa namni hooma dhaga'eenillee fiigee waa namaa hojjechuun, hooma dhaga'ellee namni walii obsuun, obsanii cal'isuun dirqama. Tarii ammoo miidiyaa kanarratti miti, namni yoo waa waliin jedhate bakka qaba, bakkiitti namni walii waa jechuu danda'a. Yeroo ammaa Yoo tole. Ajandaallee barbaadan ila jeneraalii kiyya, yoo ajandaallee barbaadan rabbitti hin kakatina. Rabbitti kakadhe hojiin sun hojii kan keeti. Warabbal kaabaa tokko dhufe, amma ani kakuu san hin dhageenyellee amma dura. Warabbal kaabaa hojiin sun hojima kan keeti. Gochi sun gochuma kan keeti. Rabbi edana nan bulchitti rabbitti kakadhe, rabbitti kakadhe jecha hin kakatina rabbitti abboo. Itti gaafatamta fuula rabbiititti yoo gocha kana ajandaa dhiyeeffatu. Yoo ammoo tu ajandaa dhiyeeffatin ta'e keessaan gaafatu. Isin sabboontutti maaluma barreessita qohi? Takka asiin azab deemee Keessaan malee yoo ajandaallee barbaadan kan deemamu waan jiru natti hin fakkaatu. Aroonno namuma keenya kana jidduu maaltu akka deemamaa jiru. Jeneraalii kiyya, namni keenya kun wal qorqee wal fixe. Wal maatare. Okay? Kanaaf isin yoo jechuun hinaaffaan isin gidduu jiraatte san isiniif rabbitu beeka. Okay? Yaa hinaaffaan yoo taate rabbii Abdii, waan tokko na dhageeffadhu. Waan takka na dhageeffadhu. Nama hundaa caalii qaama namni haasa'u kana, qaama namni borcu kana, nama hundaa caalii eenyuun caalii, hiriyyaa tiyya tamuu, hiriyyaa tiyya tan shamarranii tamiinuu caalii, hiriyyaa kiyya kan dhiiraa kamiinuu caalii, maal akka ta'es, nama akkamii akka ta'es, eenyuun akka ta'es na beekta na fakkaate ani anaafati jechuudha. Yeroo wallahi bareechee. Yeroo dheeraa waliin haasayaa turre, yoo xiqqaate kuweetiin dila toletti, wallahi akka nama friendiititti jechuudha. Sa'aa 24 naa bilbilee nama amshir jabaadhu naan jedhe, yeroo kuweeti ture san jireenya kiyya keessaa shoora guddaa qooda guddaa qabudha. Abdii Kumee jechuudha. Argitanii qabuudha jechuudha. Maaliif nama na dhiyaatu, nama na beeku maal akka ta'e jechuudha. Ani intala tana mee maalitti hinaafa barra? Mee intaluma tana maalitti hinaafaan? Mee maalitti hinaafa? Wannuma isitti hinaafu wallaalee bara Oromoo, mee rabbiidhaan hima. Maaluma itti hinaafaani? Wallaahi billaahi kanaa miti jechuudha. Miti kanaa miti, osoo abbaa manaa kiyya, abbaa ijoollee tiyyaa, kan ijoollee na dhalchee walitti dhallee aayyoo fi abboon qubee godhaniitiin itti na kenna yoo ta'e, wallaahi billaahi itti hinaafu isaa ta'e fuudhe taanaan jechuudha. Miti kanaa miti. Isinii gala, kanaa miti jechuudha. Yookaan social media waliin qoofne, waliin qoosnee waliin taphannu kanaa miti jechuudha. Gin abbaa fedhee iyyuu ta'e kallattii hamtuudhaan karaa hamtuun na dhufe taanaan, asii miti uduu asiin citee an bakka hin laadhu. Asii miti uduu asiin citee bakka hin laadhu. Jecha kana wallaahi billaahi jettee narra keette, wallaahi billaahi jettee narra keette isa wallaahi billaahi jettee narraa fuuti. Narraan fuutu taanaan anii fi wallaahi ajandaa wal godhan ammas waa hedduuf obsee jedhisaa jira. Waa hedduuf. Takka dhaltuun Arsii akkas wal goote jedhanii. Saa abbaan gaafa cabse ormi irraa buusaa. Abbaan gaafa cabse ormi irraa buusaa. Dhaltuun Arsii akkas wal goote jedhanii, lama ammoo waa hedduutu nu keessa jira. Hamtuu anadha isin jedhe kan uummanni fuudhee sharafa. Jecha isin jette san ijoolleen commentii jalatti gir jedhanii barreessaa turan, namni 5,500 na jala turan jechuudha sa'aatii sanitti. Isii jala nama 2,500 ture. Gir jedhanii barreessaa turan. Isii jalattis gir jedhanii barreessaa turan. Uummanni rifate jechuudha, argite. Maaliif an sabni kiyya waan narraa hin eenne akka narraa dhagahu hin fedhu. Waan narraa hin eenne, waan narraa hin bareenne Oromoon akka narraa dhageettu hin fedhu. Jecha naan jette san narraa kaasuu qabdi, abbaa fedhetu zaqazzaqama malee. Amma haadha faatee tiyya akkana godha, haadha faatee jeneraalii kiyya akkana godha amma haadha faatee. Keessaanis warri jettan asirra naan jette asirra narraa haa fixxu. Asirra naan jette asirra narraa fixxu. Dursa amma live kana gubbaa yoo buune, haadha faatee aniifatti keessaa wal dubbifna tokkoffaa dhagaye. Keessaa wal dubbifnaa, keessaan sii bilbila. Argiteerta, waan kana sirriitti anillee mirkaneeffachuuf, adda baafachuuf illee, akka naa toltullee, akka naa aanjuttillee, akka argiteerta waan dubbattu tokko qajeelfattuuf illee No, Abdi. keessaan namaa yoo wal Akkasii miti laa. Amma takka gooteemi ati akkas gochuu hin dandeetta. Aashitti yoo eessatti argatta? Ni akkamitti argatta? Isiin argatta. Nama itti dhiyaanna qabuun fidadhaniin ka maali, namni isiin itti dhiyaattu kun osoo yeroo kana jiraa miti, gurbaa sanii nu fidi yoo jenneen hin fida bar, maal rakkoo qaba maa? Maal rakkoo qaba? Wanni fageenya wayiitu hin qabu bar. Aashitti illee yoo barbaadde bara suma jala jirti bara mallee baabaa fagoo wayii jirti inuma dhagaatti. Xaasaan tun fagoo hin jirtu, yoo na garas yookaan asuma na biraa yookaan garas. Walitti qabaanne asuma jala jirti, rakkinna wayiitu hin qabu. Ammoo haadha faateetiin keessaa wal dubbifna tokko jedhu. Dubbii akkuma nama dhuftetti fuudhanii akkasumatti hin deebisan. Dubbiin bareenni dubbima sirni itti godhattu bareeda beekta. Gaafa wanni argiteerta ati hin qabne, ati niyyanne, ati qalbii kee keessa yaadin wayii siin jedhame, akkuma siin jedhame san ittiin deebistu. Sirna yerootu badee malee, nama amma jiru kanatu sirna dhabe malee, silaa waan namaan jedhan tokko namaan gayatan. Amma dhaloonni amma har'a ebaluun tokko yoo waa siin jedhe, innillee boru bariisaa live banateetuma kan isa caalu sana sitti gadhiisa, sunillee achi gadhiisa, sun sirna hin jedhamu. Kanaaf haadha faatee tiyya, atiin sirna qabattee tana gadi hin dhiisin, namaan gayadhaa, arga eenyu argadhaa gaafadhaa, maal naan jette, akka naan jette sanin naa haa deebistu, eessaa akka argatte, maaliif akka tana naan jette beekuu barbaadaa, naa gaafadhaa jechaan kan kee sirna achirra waan biraan dabarsin. Ee, bakka. Achirra waan Dubbiin hamtuun afaanii isin bahin ammallee.